Haacee koo goota argaa dhageettii qaanqee bilisummaa, galmee seenaa qabdaa gaaddisa tokkummaa. Haacee koo gameessa dubbiin hayyuu ibsaa oromummaa, yaadannoon kee dhalootaa fi madaan sabaa hin qoorre. Barri darbee barri dhufus sabni kee abdii hin murre. Si eega hardhas bargoota onnee sibiilaa, abdiin kutamne sabni kee si jaalaa. Sagalee killoolleedhaan hundaa dammaqsitee, jirtu eessa jirtu jira jedhaa jettee, gaaddisa tokkummaa faarsaa wareegamtee. Gaaddisa tokkummaa faarsaa wareegamtee. Seenaa rimminyaatu jettee nuuf dhaammattee, galatoomaa jettee weelluudhaan dabaaltee, sabaaf wareegamtee daandii hundaaf uumtee. Sagalee killoolleedhaan gootummaa labsitee, silas maal godhuree duumessi kaleessaa sun hardha bar fagaate. Duumessi kaleessaa sun hardha bar fagaate. Haacee koo gammachuu hin qabnu manni hundaa qorree, rakkoon heddummaate ililliin tokkummas barduruu coollagdee. Sabni kee jireenyi tadhaa'e uf jibbee jiraata malli harkaa badee. Sabni kee jireenyi tadhaa'e uf jibbaa jiraata malli harkaa badee. Kan arguurra boqonnaa naaf wayyaa jetteetu filatte, seenaadhaa barate asxaa bilisummaa hundaa kan boojite. Seenaadhaa bar Haacee asxaa bilisummaa hundaa kan boojite. Waxabajjii 18 bara 2015 walaloo Mootii Gammachuutiin dhiyaate. Horaa bulaa Deebanaa.